Daaniin Abrahaam nagaa miti gara Tsabalaa deemee haa xammaqamu jennaan Ruutaan nagaa qabaa jireenya koo hin barbaannesin jechuun ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammii fi keessummaa marti keessan siniin jecha subscribe like commentiin akka sinna jabeessitan nan barbaada. Egaa dhugaa dubbachuudhaa fi haalli Abrahaam keessa jiru baay'ee kan namoota baay'ee gaddisiisee fi lolchiisedha jechuudha. Ruutaan dhugumadhaanii Abrahaamidhaan barbaaddee osoo hin taane itti taphattee gadi dhiisuudhaaf akka ta'e kun ifadha malee namni tokko abbaa manaa kootii abbaa manaa kurna darbee abbaan mucaa kootiiti namni jedhu tokko ilma dhiiraa ol garagalchee hidhee achitti qallabee achitti tuwwisee shinti beetis ishuma geessa ta'uun ooluka hanga kanaatti hin taasisu jechuudha. Kun immoo dhugaa dubbachuudhaaf yeroo gabaabaa keessatti deebii akka agarsiisu ni beekama jechuudha. Dhugaadha baay'ee nama gaddisiisa ilmi namaa yeroo akkattidhaanii itti taphatamee akka barbaade godhanii baay'ee tokko jechuudha. Ruutaan jalqaba hiyyuu ifaan infatti fayyadamte. Sinii galeeraa Daaniin akka ishiin jette sanatti hojjechuu fi dinnaanii ifaadhaanii sossobdee yookiin immoo waanuma ta'e gootee itti fayyadamte obboleessa isaa dabarsee akka inni kanaa kennuudhaaf taasisteetu jirti jechuudha. Sanaa booddee egaa'ee dhaqee balbala rukutee gaafa balbala rukuteedhu biiniin mana keessa jira. Biiniin maal argitanitti yoo ta'e yeroo darbee Abrahaam nagaadhaaf akkas hin taane wanta ta'etu jira jedhee akka inni dubbachaa ture hundi keessaniyyuu ni beektu jechuudha. Garuu immoo kaleessa maal jedhee Abrahaam okko nagaadha Abrahaam okko fayyaadha maal ta'emee ilaali jechaanii akka inni ture argitanitti egaa gidduman balbala ol seenee akkuma ol seeneen Abrahaamidhaan qabate jechuudha. Daaniin yeroo kana keessatti baatee maal taate akka miidhamaa inni jettee Ruutaa gaafa loltu Abrahaam maal gooteet akkana goote Abrahaam inni nagaanii kana miti haala kanaan xiqqallille jedhee taa'ee maa inni jennaanii bakka inni fajajeetuma raataheetuma gaafa isa ilaalee jedhu ka'e jedhee caammaa manaamina fiduu gaafa inni yaalu qabee gaafa qabeedhu lafatti kuffise jechuudha. Mee ilaalame of gatuusaa raata'uusaa kachappaahu Abrahaamii danazzasuusaa achirratti argatu jechuudha. Yeroo inni soofarraa gadi darbatamu dhugaa dubbachuuf anachitti garaa kootu na hammaate jechuudha. Ogaa inna Ruutaan immoo xiratii gochaa turte akka Daaniin Abrahaamidhaan inaasuuf seefneef yookiin immoo akka wantoota garaa garaatti inaasuufne garuu Daaniin dideetuma simmeetaawis ta'eera waan ta'eef haasofsiisuu yaaleera. Ati fayyaan qabdu ati nagaan qabdu waan ta'eef yaalamuu si barbaachisaa Tsabala deemuu si barbaachisaa jedheeni bakka tiriitii gochuu barbaadeera. Ishiin garuu wantoota baay'ee jedhaniiruun baazaween beektu mitidha. Abrahaam waan isaan jedhan waan isaan godhi jedhanii kan inni gochaa jiru jechuudha. Sababa kanaatidhaan egaa akka inni hin irraanfannee fi wayin dammoo akka inni baay'ee haasa'ee gara sammuu isaatiitti waan deebi'u waan beektuu fi akka inni naasofsiifnee gochaa turte. Inni garuu haasofsiisuudhaaf tuttuqee qalbiidhaanis haasofsiisu osuma jiru ati akkoo nagaa kee miti jennaan ati eessaa dhufte maa inni jennaan ani mana biraan dhufe jennaan ani maaliin ta'ere ani nagaa koo miti jedhee jechuudha. Innis eeyyee ati nagaa kee miti ati nama akkanaa miti ati jireenya kana hin barbaaddu jireenya kanayyuu immoo hin barbaadallee yoo ta'e haala kanadhaan miti akkamamuu si barbaachisaa manaamina jedheen jechuudha. Ishiin immoo abadan jettee jechuudha. Abadan wanta akkasii hin ta'u jettee jireenya koo inaaffitanii maal ta'ee kunoonni akkoo jireenya jiraachaa jira jetteen jechuudha. Garuu Daaniin ishii dhaga'uu hin barbaanne jechuudha. Egaa waan atii fi ifaan gootan argeetu jira beeka ani kallattii kamiiniyyuu si faanan jira kallattii kamiiniyyuu si faanan ta'a garuu immoo inni kun wanta hin taanedha. Ati baay'ee dubartii amtuudha hangana kan hin jedhamne aminaadhaan akkana gootee mucaa xaxxee manatti ol galchite. Abrahaam isa kanadha jedhee Abrahaam argita jettoota illaasha'ee jira dhaabbachuus hin danda'u natti fakkaate bakka kaasimuma jedhee soofarra ciisa fakkaata. Achi booda gaafa dhaabbatee minaamina jedhu
dadhabee dhaqee taa'ee jechuudha. Gaafa inni dhaqee taa'ee jedhu haasofsiisuu gaafa inni yaalu haasofsiisuu isaan hin barbaachifne jechuudha. Deemuu qaba mana kimiyyannaan si faana deemuu qabu jedhaniini kottaa isheetii wajjirumaaniyyuu fuunee ni deemna rakkoo tokkollee hin qabaatu jennaan ati eenyu jetteen ati eenyu garuu jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf yaada Ruutaa sanaatti Daanii walii galuu dhabuu isaatti guddaa gammadeetu jira. Akkamitti yoo jettanitu ta'e Buziyyeen fa'ii barbaadaadha kan turan Abrahaamidhaan argachuu hin dandeenye balbala dhaqanii gaafa isaan rukutanillee balbala jalaa banuu hin dandeenye jechuudha. Akka nama mana hin jirre akka isaan ta'anidha jechuudha. Ifaanis waan obboleettii isaa gochaa ture argitanii turtan jechuudha. Namoonni lamaan tokko garuu iyyaa jirtu waa'ee Buziyyee eessa turtee maal taatee naamina gaafa inni dhamoo dhattee guyyaa tokkotti baastee naamina jedhanii kun immoo hafuuradha wanta ta'eef hafuura jechuun mormaadha lolaadha waan ta'eef obsaa fi tasgabbiidha wantichi kan furmaata argachuu danda'u jechuudha. Yeroo kana keessatti egaa Daaniin dhaquusaa waan tokkodha. Akkamitti bartee iddoo kana jiraachuusaa mana kana keessa jiraachuusaa iyyuu jedhee gaafate Rabbiin jechuudha. Kanaaf iyyuu Daaniin nama salphaa miti nama fagoo adeemuu danda'udha. Nama waan hundumayyuu xiinxaluu to'atudha. Nama fagoo deemudha jechuudha Daaniin. Innaa haala sanadhaan baqaa kaa'ee boodarras jechuudha osoo inni achiidhas jedhu booda ka'eetuma innis ani nagaadha ani fayyaadha homaa tokkoyyuu na dhukkubaa hin jiru kanaafiyyuu jedhee jechuudha. Atii fi Meeriin immoo yeroo darbee na waamtanii haala sanadhaan yeroo natti haasoftan shakkaan ture iyyuu jennaan anis mee Abrahaamitti himee ture of eeggadhu waan hin taane isinirratti raawwachuudhaaf karoorfatanii kaayyeeffatanii jiru jedheeni ture jedhee jechuudha. Egaa haala sanadhaan yoomnaan jettee saatii kamnaan jettee jechaadha kan inni ture inni qaata sammuu gadi dhiisee jechuudha. Saatii immoo jechuudha yeroo darbee ifaarra kan ture harka isaatti deebisanii masqaliin immoo hin argine kana tiraan dhokate ta'uu irraa baasan ta'uu hin beekamu garuu sammuun keessaa fuudhameera. Akkas jedhanii egaa haasofsiisuus danda'u citoota garaagaraa qabachuudhaa fi isa biraanis immoo jechuudha Ruutaanii xiqqoo ishee egaa gadi booda waan gadi dhiifamuuf akkasuma kun hundumsaayyuu jechuudha diraamaa akka ta'e garuu siniidhaaf haa galu jechuudha. Ruutaan Abrahaamin barbaaddee miti. Ilaa maaltu akka uumamu beektu yeroo darbees yoo isa garaatti baatte ta'e nu maramarame jedhaniiru jechuudha. Amma ishiin garaattan baadhee jettee Abrahaamin gadi dhiistee ofiinuu namni wacaa ofiinuu obboloonni wacu wanta ta'eef ofiinuu fudhatu achi booddee immoo ashandaa biraa banuudhaaf isa dhiifamu miti jechuudha. Dubbiin kun ganaa fagaata jechuudha. Isa dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Viidiyoon gadi gagallakkifamaa jiru isa tutureedha jechuudha. Guyyaa guyyaan miti kan gadi gagallakkifamaa jiru jechuudha. Haala sanadhaan darbatanii Daanii gadi baasanii Daaniin immoo toonni akkatti hin jiru akkamitti dhaananii dhiisee deema jechaadha kan inni ture. Akka wajjin sin jiraattan nan barbaada ture yennaan iji keen arguu nuti waan baay'ee beennaa iji keessan fagoo ilaalamiti sirriidha miti jetti. Innaan hundumti isaaniiyyuu Abrahaam fayyaa jechaa jiru jechuudha warri karaa Ruutaa jiran jechuudha. Innaa muluun isaanii tuqamaniiru jechuudha. Sammuun gadi dhiifameera waan ta'eef mee xiqqoo ishii baqa akkasumatti raatessitee wajjin naa jiraattu kamaal gochuutu danda'a maree ani kan hin beeku jechuudha. Dubartiin tokko kan isaraa ta'ee isaa wallaalee ofiitti uwwistee ofii maal nyaata laattee fi eessa geessitee maal jettu Abrahaam akka ilaalamaa jirutti waan tokko nama beeku miti wanta ta'eef jechuudha. Isa akkasii isaati jechuudha. Isa ofiisaati sosocho'ee waan barbaade ta'uyyuu jechuudha. Dhiirri gaafa mana taa'uyyuu dubartiin hin jaalattu. Dhugaan isin hin jedhe dhiirri gaafa bahee galu namatti tola jechuudha. Innaa bakka gaa'elli koo giddeemaa dirqama jiruun dirqama itti waliin kan ilaallu ta'a. Inni biraas immoo Ermeellaan jechuudha. Egaa gaafa sana yeroo lama akka isheen kuftee argitanii jirtu jechuudha. Hospitaala seentee jirti isheenis jechuudha. Jalqaba irratti jechuudha. Beekaniiti akkati waan akkasii taatu akkati Abrahaamidhaan baay'ee jaalattu beekaniiti achitti si waamanii miidhaa sirraan ga'uuf akka ta'e hubachuu qabda beekuu qabda turteeyyuu Ermeellaan of jabeessuu qabda turte achitti jechuudha. Akka kiyyatti jechuudha. Isa biraan immoo sun hin taane hospitaala seentee jirti yaalamaas turteetti garuu isheen Abrahaamuun jetti bakka Abrahaam barbaada Abrahaam nagaa isaa miti
Abrahaam jettee jechuudha. Isaan immoo nu ifi yaaddu maatii keetiidhaaf afuu qabda ofii keetiif ta'uu qabda sanaa booddeedha kan Abrahaamii sii ta'u yookiin immoo Abrahaam nagaatti deebi'uu danda'u dursitee ati nagaa argachuu qabda dursitee fayyuu qabda ati jechaanidha jechuudha. Abrahaam nama akkanaan turre. Abrahaamii nama gaariidha. Hangana beekuu dhiisu dirasiitti hangana wallaalu dirasiitti ani bishiin gana wal funa hanganni jedhutti sabraanis immoo ati anaaf obboleettii kootidha. Aniifati jireenya maal walirraa qabnaan ganaan jedhu dirasii hangana wallaalu dirasiitti kana jechuun immoo nagaa isaa miti. Amma haalanni keessa jiru waan hin beeku hin qabu. Sin immoo Abrahaam faana ta'uu qabdu. Abrahaam bira bukkee ta'uu qabdu. Fayyeera waan ta'eef ka'een adeema wajjiniin deemna bilbilaa fi yookiin fidaa dhufu yoon isa argeera ta'e fayyaan qaba nagaan qaba jettee jechuudha. Achi xoorinnatii kaasaa turte jechuudha. Achi keessatti immoo kan baay'ee ajaa'ibsiifadhe tokko jiraate obboleessa ishee jechuudha. Obboleessi ishee baay'ee tiriitii ishee godhe jechuudha. Otoo tokko dhiiraaf jettee takkas taata inni tokko si gatee si koree deemedha. Inni garuu baqqaayii waan hundumayyuu kan gochuu qabnu yoo ati nagaa taatedha. Wanti xumurame hin jiru. Simmi jedhame wanti afamu hin qabu. Isa kanaaf waan teenye teessoorra teenye waliin haasofnus ni qabna. Yoo ta'u mubaateera ta'e karaa seeraatiidhaan ina deemna. Salphaatti waan tafu hin jiru. Ati garuu mucaa keedhaafis ofii keetiidhaafis nu'iifis afuu qabda. Abrahaamis illee haala kana yoo si argeera ta'e hin gadduuyi. Abrahaam nagaadha jechaadha gaa'ii. Akka sanatti naasa'u jetti ishiin irra deddeebitee akka sanatti naasa'u Abrahaam akka sanatti naasa'u bakka isaan diddee jechuudha. Isaan dhaawwachuu diddee baay'ee tokko jechuudha. Booda irratti immoo jechuudha achi bahee gadi bahee dhufee jechuudha yookiin immoo doktara bira deemee dhufee Abeelii garaa kee wanti si rukutee jiraayi nagaa keetii jennaani mataa keenaan jechuu qaba malee doktorri akkamitti garaa keenaan jechuu qaba wanti uumamee jiraayi wanti ta'e jiraayi maal jechuu barbaade jechuudha. Inni riifate Abeelis jechuudha. Yeroo sana haala sanaan itti himuu hin qabdu jechuudha. Kun kaayyoo isaaniiti. Dhugaa dubbachuuf kun kaayyoo Ruutaa mul'ata Ruutaati jechuudha. Maaliif akka rukutamee ulfi kun keessaa bahee bakka gatii Hermeellaan baastu jechuudha. Kuni haaloon hin barbaachisu dhugaan isin jedhe. Haaloon intala namaa fi ilma namaatiif keessattuu nama firee of jalaa qabuu fi hin barbaachisu cubbuu hojjechuun. Isaa biraan iyyuu immoo namni dhala hin qabne cubbuu hojjeta jechuu koo miti. Boru dhala argachuu danda'a wanta ta'eef jechuudha. Kanaaf iyyuu ani hin beeku. Warri itti ishii deeggaranii jabaadhu yaadni kee gaariidha hojiin kee gaariidha jedhaniin iyyuu ani hin beeku. Isa dhugaan isiniin jedha ammallee ta'eera taanaan jechuudha. Sana dhagaa'ee ani waa lama dhabee jiraachuu hin danda'u. Abrahaamis dhabee akkasumas immoo kana dhabee booda sitti haasa'uu danda'a. Ani garuu waa lama dhabee jettee hojjette jechuudha. Hin boochi maartiin hin boochi booda doktoraan akka hin boonyetti nuyi himi jedhaniin jechuudha. Achi booda Maartii fi Abeel achi deemanii yeroo achi deemanii jedhanii bakka hin booyinii anis nama naa garuu maal maafiyyuuti bakka obsimnaamna jedhanii yeroo kanatti immoo Mikiinis achi deemee jechuudha taa'ee bu'aa ture jechuudha. Yookiin mucaatiyyuu garaa keessatti rukutame ta'uu wanti beekamu hin jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi Waaqayyoon koo araara isaaniif haa godhu. Araara ishii sanaafis ishii kanaafis araara Waaqayyo isaaniif haa godhu. Ani taatee ta'ee hin beekne wanta ta'ee hin beeknetu isaan gidduutti mul'achaa jira. Isa biraanis immoo diraamaadha. Hermeellaanii hanga sabskiraayibii 100,000 guutuutti diraamaadhaaf jedhee fidee as keessa kaayee warri jedhanii jiru jechuudha. Diraamaadhaaf jedhanii qalabatii kaanii diraamaadhaaf jedhanii wal ulfeessumoo maalidha isin akkamitti yaadaa jirtu isa dhugaan isiniin jedhe. Akkamitti yaadaa jirtuun jedhee nu garbachuudhaaf taanaan obboloota. Ajaa'iba dhugaa Waaqayyoon galgala keenya bareechuu gaa'ela keenyas bareechuu ani hin beeku. Waaqayyo dhugaa maqaan isaa eebbifamu takka amina jireenya nama tokko argamu baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Isa kana dhakaayii wanta ta'u walumaan kan ilaallu ni ta'a jechuudha. Ganaa dubbiin garuu hin fagaatti wanti baay'een ganaa ni jira. Abrahaam hin fayyaa. Abrahaam yoo kiminnaas ta'ee xiinxalumsa sammuus ilaalamee tsabalas haa ta'u oolees haa buluu ji'as haa ta'u torbaan lamas haa ta'u akkuma barbaadde Ruutaan hiitee
wajjiniin ajiraatu Abrahaam infayyaa gaafa sana jechuudha in ergitu gudii deebisaa immoo jechuudha. Kanaaf iyyuuti hangasumatti gatii kaffalchiisaa yookiin iyyuu qarshii akkaawuntii isaarra jiru gara isaaniitti dabarsisuu danda'u. Kunis eessayyuu naqu maaliif jennaan kana iyyuu godhanii gochuu iyyuu hin danda'an maleessaayi. Sababni isaayyuu guyyaa bahe saatii bahe baankiin hin beeka waan ta'eef jechuudha. Qabeenya isaas jalaa saamuus danda'u waan isaan kaayeffatanii bahan garuu naaf hin galu bakka namni abbaa manaa barbaadu namni jireenya isaa deeffachuu barbaadu abadan yeroo jalqabaaf hojii akkanaa hojjate yeroo inni gara jireenya isaatiitti deebisu jalqabayyuu immoo inni jireenya biraa uummate jiruu sana harkaa buusanii gara ofiitti deeffatan. Kun salphina caalu jechuudha. Ruutaan gadi qabaadhaan viidiyoon alatti wanta baay'ee hojjechuu kaayeffattuyyuu akkasittiin garuu hin taaneef. Dhugaan siniin jedhe hin taaneef wantichi humna ol gaafate ta'u viidiyoodhaan akkana babbaa jiru malee isaan waan fixataniif wanta godhan hunda isaayyuu sanaan ala ture. Gaafa xamaxamanii gara manaatti deebisan gaafa gara manaa ofitti fudhatan osoo ofitti amanamummaa qabaatanii ta'e maaf viidiyoo waraabeen maaliif viidiyoo irratti hin hojjetin. Inni dammoo kaleessa obboleettiin ishee jechuudha nan baay'ee tokko na aarsite. Gaafa jalqabaayyuu maal hojii amartii geessuutti kennuu dhatte yookiin immoo itti dhudhatte. Har'a immoo akkamitti dhaanee kennitiifi kaleessa immoo maal jetti ishinumaa tokkoyyuu waan gootiin qabdu jettee waa meeqaasawaa kan turte jechuudha. Bichaa waaqayyo isaaniif haa dhiisu siniin jechuu barbaada. Eebbifama lafa jirtanitti nagaan siniif haa